Nagaan gooftaa isiniif haa baay'atu. Amma immoo egaa waan namatti toluu fi waan irraa baratamu tokko isiniif qabannee dhufneerra. Kun Gonfoo miidiyaa keessanidha. Sabskiraayib warri hin goone sabskiraayib gochuu hin dagatina. Innis immoo egaa magaalaa Naqamteetti wal duukaa torban darbe yookaan torbee har'aa albeema lamatu eebbifamee ture. Inni jalqabaa kan nama Waaqayyoo Raajii Masarat albeema mata dureen isaa Yerusaalem jedhudha. Innis kan inni eebbifame waldaa araara Waaqayyoo addunyaa Naqamteettidha. Egaa inni lammaffaa immoo akkasiin beektan kan faarfataa Tamasgeen Alamaayyoo kan mata dureen isaa Nagaa jedhudha jechuudha. Egaa inni immoo kan eebbifame waldaa kiristaanaa warra wangeelaa Makaana Yesuus Calalaqii Naqamteettidha jechuudha. Egaa albeemiin kun lammansaayyuu guyyaa tokko guyyaa sanbataarraa eebbifamee jechuudha. Kan Raajii Masarat waldaa araaraatti kan faarfataa Tame immoo waldaa kiristaanaa warra wangeelaa Makaana Yesuus Calalaqiitti jechuudha. Mata dureen isaanii kan lamaan isaanii baay'ee kan namatti tolu Yerusaalemii fi Nagaa kan jedhudha jechuudha. Egaa sagantaan isaanii lamaniyyuu bifa bareedaa fi bifa ho'aa nama hawwatuun raawwatamee erga xumurameen booda Raajiin Masarat namni Waaqayyoo immoo sagantaa isaanii guyyaa roobii irratti faarfataa Tame affeeranii jechuudha. Kana jechuun egaa guyyaa sana sagantaan akkuma carraa walirra bu'eetu egaa namoonni baay'een immoo gungummii kaasaa turani. Akkamittiin albeemiin tokko isayyuu waldaa ollaa jiru wal bukkee jirutti eebbifama jechuun yaada garaagaraa haqeeqa garaagaraa kaasaa turanii jechuudha. Egaa namni Waaqayyoo Raajiin Masarat immoo sagantaa guyyaa roobii irratti faarfataa Tamee affeeranii jaalala qabaniif itti agarsiisanii jiru jechuudha. Egaa kun waan irraa baratamudha dhugaadhumatti namni kamiyyuu akkaataa kanaan jaalala walitti agarsiisee akkaataa kanaan wal simatee yeroo inni itti tajaajila walii walirraa qooddatu arguun baay'ee nama gammachiisa jechuudha. Baay'ee akka miidiyaa keenyaatti gammachuu guddaatu nutti dhaga'ame jechuudha. Gaafa kana sooshaal miidiyaa irratti argu namni baay'een illee yaada isaa gaaffii isaa qeeqa isaa ture hundumaaf deebii waan argateedha jechuudha. Egaa dhugaadhumatti Waaqayyoo isin haa eebbisu jenna. Raajii Masarat hojii isin hojjettan kun hojii irraa baratamuu fi hojii gaariidha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Ammallee hojii gaariin kun itti fufuu isiniin jenna, isin jaallannaa, isin kennaa keenyaa eebba keenyadha. Kanaaf egaa ammallee itti fufaa isiniin jenna. Saba kanaaf Waaqayyotu isin akka tajaajiltaniif isin kenne jechuudha. Kanaaf baay'ee gammanneerraa baay'ee nutti toleera jechuudha. Egaa faarfannaa albeema Yerusaalem jedhu akkuma dhaggeeffattan baay'ee kan namatti toludha. yuutuubii waldaa araaraarraa buuftanii dhaggeeffachuu dandeessu, itti eebbifamuu dandeessu. Haala ho'aa fi bifa bareedaadhaan egaa eebbisaas raawwateera. Kan faarfataa Tamasgeen Alamaayyoo immoo albeema mata dureen isaa Nagaa jedhu egaa faarfannaa baay'ee namatti tolu, nama eebbisuu, hafuura nagaa egaa baay'ee kan qabu jechuudha. YouTube chaanalii mataa isaarraa Tamasgeen Alamaayyoo Official kan jedhurraa buuftanii kan isaatti illee eebbifamuu dandeessu. Egaa dilbata gaarii qabaadhaa. Albeema kana lamaaniin Waaqayyoon galateeffadhaa. Eebbifamaa isiniin jennaa, isin kabajnaa, isin jaallannaa. Kun immoo egaa miidiyaa keessan Gonfoo miidiyaadha. Haaraa warri taatan subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Isin jaallannaa, isin kabajnaa. Bakka jirtanitti bakka ooltan hundumaatti Waaqayyo isin haa eebbisu. Guyyaa waaqeffannaa gaarii isiniif haa ta'u. Egaa guyyaan kun guyyaa waaqeffannaatti waan ta'eef waldaa dhaqaa isiniin jennaa. Eebbifamaa.